Harka fuunee akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota Gullallee Miidiyaa Niitoork odeessaalee keenya kan guyyaa irraa qabannee jirra. Qopheessee dhiyeessuun kan isin biraan ga'u Bunnoo Waabekooti. Isinis hanga xumura sagantaa kiyyaatti akka nafaana turtan kabajaan isin affeera. Mata duree keenya jalqabaatiin humnootni furgaatuun waraana bilisummaa Oromoo loltoota mootummaa aadaa bargaa jiran irratti aleellaa raawwachuun injifannoo gonfatan. Mata duree keenya biraatiin godina Salaalee aanaa Yaayyaa Gullallee keessatti namoonni hedduun waraana mootummaatiin ajjeefamanii gatamanii jiru jedhame. Kanneen odeeffanne irraa isin biraan geenya. Baa Oromiyaa godina Baalee Lixaa keessatti waraanni guddaan loltoota mootummaa fi waraana bilisummaa Oromoo gidduutti adeemsifamuun dhagahamee jira. Kanneen qindeeffanne irraa isin biraan geenya. Godina Wallagga Bahaa aanaa Saasiggaa keessatti harmeenaan ilmaan shanii loltoota mootummaatiin ajjeefamtee jedhame. Wantoota odeeffanne irraa qindeessine isin biraan geenya. Irra deebiin akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota Gullallee Miidiyaa Niitoork. Humnooti furgaatu waraana bilisummaa Oromoo WBO'n loltoota mootummaa aadaa bargaa jiran irratti aleellaa raawwateen injifannoo galmeesse. Waraanni bilisummaa Oromoo loltoota mootummaa ergama mootummichaa fudhachuudhaan hawaasa Oromoo dararuu akkasumas sakatta'iinsa waraana Oromootiif gara bosonaalee fi qubsuma waraana bilisummaa Oromootti imalaa turte irratti aleellaa raawwateen du'aan kan isaan adabe hoggaa ta'u hedduu isaan immoo rasaasa urrumtaatti roobsuudhaan mammadeessee kukuffiseeti jira. Waraanni bilisummaa Oromoo aanaa aadaa bargaa magaalaa Hincinnii biratti tarkaanfii loltoota mootummaa Itoophiyaa irratti fudhateen dirree keessa kaachisee erga isaan waxalee booda 20 irraa kuffisuudhaan 50 ol immoo madeesseeti jira. Humnootiin furgaatuun walabummaa Oromiyaatiif falman WBO'n loltoota kaayyoo mootummaa Itoophiyaa mataatti baachuudhaan hawaasa Oromoo fi ilmaan Oromoo dararuuf tattaaffattu irratti aleellaa barsiisaa fudhatee jira. Tarkaanfii barsiisaa irratti fudhate kanaanis 50 ol immoo kuffifamanii jiru. Waraanni bilisummaa Oromoo meeshaalee waraanaa loltoota mootummaa kanarraa harcaase guutummaatti fudhachuudhaan gara mooraa qabsoo isaatti galii godhee jira. Haaluma kanaan magaalaan Hincinnii guyyaa har'aa raafama guddaa keessa kan jirtuu fi wal waraansisuun ammallee bakkoota garaagaraatti itti fufee jiraachuus odeeffannee jirra. Godina Salaalee aanaa Yaayyaa Gullallee keessatti namoonni hedduun waraana mootummaan ajjeefamanii gatamuu odeeffannee jirra. Sirni nama nyaataan mootummaa PP Empire Itoophiyaa ijaaruudhaaf Oromoo balleessuun qaba jedhee sagantaa isaa godhate ilmaan Oromoo bakka garaagaraatti kukuffisaa jira. Haaluma kanaan wal waraansa guyyoota lama dura aanaa Salaalee keessatti raawwate sababeeffachuudhaan qaamoleen nageenyaa mootummaa ilmaan Oromoo siivilii ta'an irratti harka isaa ol kaasuudhaan dargaggoota erga qabee deemee booda bosona keessatti ajjeesee gataa jira jedhame. Qaamoleen nageenyaa kunneen guyyoota lamaan darban kana keessatti namoota hedduu to'annoo seeraa jala turan ajjeesee bosonatti darbaa jira jedhameeti jira. Qaamoleen adaba hin qabne mootummaa Itoophiyaa beekumsa hin qabneen hoogganaman kunneen uummata Oromoo harka duwwaa meeshaa maleeyyii ta'e manaa qabuudhaan ajjeesanii bosona keessatti reeffasaa harka duubatti hidhuudhaan gataniiti jiru. Loltoonni mootummaa Itoophiyaa dirree waraanaa gubbaatti onneen kan isaan gante hoggaa ta'u waraana bilisummaa Oromoo baqachuudhaan gara magaalaa deebuudhaan hawaasa harka duwwaa dararaatti jiru. Kanaanis aanaa Yaayyaa Gullallee keessatti guyyoota lamaan darban keessatti namoota hedduu ajjeesee bosonatti gatee jiraachuu odeeffannee jirra. Namoonni achi buuteen isaanii dhabaman hedduudha kan jedhe odeeffannoon keenya hanga ammaatti namoonni argaman kanneen ajjeefaman qofaa jedhee jira. Qaamoleen mootummaa namoota nagaa ajjeesanii bosona keessatti gatuudhaan namoonni dhufanii akka hin kaafneef irraa eegaa jiraachuus odeeffannee jirra. Godina Baa Oromiyaa Baalee Lixaa keessatti waraanni guddaan loltoota mootummaa Itoophiyaa fi waraana bilisummaa Oromoo WBO gidduutti adeemsifamee jira. Godina Baalee Lixaatti wal waraansa ganama har'aatiin loltoonni mootummaa hedduun du'aniiru jedhamee jira. Wal waraansi qaamolee loltoota Itoophiyaa fi waraana bilisummaa Oromoo gidduutti geggeeffame daran jabaa ta'uusaa odeeffannee jira.
Walwaraansi ganama har'aa loltoota Itoophiyaa fi waraana bilisummaa Oromoo gidduutti adeemsifame walwaraansa isa jabaadhaa jedhamee jira. Haaluma kanaan waraanni bilisummaa Oromoo tarkaanfii loltoota mootummaa irratti fudhateen namoota 23 hoggaa ajjeesu 46 ammoo madeessee jira jedhamee jira. Waraanni bilisummaa Oromoo Ibiraa madda walaabuu loltoota mootummaa sakatta'iinsa waboof socho'aa turte irratti aleellaa tasaa raawwateen 23 hoggaa irraa kuffisu 46 ammoo madoo taasisee jira jedhame. Godina Baalee Lixaa aanaa Diinshoo keessatti walwaraansi waraana mootummaa fi waraana bilisummaa Oromoo gidduutti adeemsifamaa tureera. Qaamoleen mootummaa Itoophiyaa erga waraanni bilisummaa Oromoo aleellaa ciigaasisaa kana irratti fudhatee booda hawaasa nagaa hidhaa fi doorsisaa jiraachuu odeeffannee jirra. Qaamoleen mootummaa Itoophiyaa dirree waraanaa irratti injifataman gara magaalaa Diinshoo deebi'uudhaan hawaasa nagaa jeeqaa jirus jedhamee jira. Godina Wallagga Bahaa aanaa Saasiggaatti harmeen haadha ilmaan shanii tokko loltoota mootummaatiin ajjeefamtee jirti jedhame. Godina Wallagga Bahaa aanaa Saasiggaa ganda Shunkuraa Biqiltuu keessatti harmeen Gannoo jedhamtu haadha ilmaan shanii loltoota mootummaatiin ajjeefamtee jirti. Loltoonni mootummaa safuu fi naamusa hin qabne kunneen harmee haadha ilmaan shanii irratti rasaasa roobsuudhaan ajjeesaniiti jiru. Harmeen Gannoo jedhamtu kun haadha ilmaan shanii hoggaa taatu abbaa warraa kan hin qabnedha. Harmee kophaasee daa'imma shan guddisaa jirtuun haati waraana bilisummaa Oromootiif nyaata dhiyeessite jechuun rasaasatti roobsuudhaan ilmaan ishee fuulduratti kuffisaniiti jiru. Loltoonni mootummaa Itoophiyaa adabaa fi naamusa hin qabne kunneen seera waraanaa cabsuudhaan uummata meeshaa maleeyyii irratti rasaasa roobsaati jiru. Loltoonni mootummaa Itoophiyaa kunneen gara laafina tokko malee haadha ilmaan shanii hoggaa ajjeesan daa'imman kun abbaa malee afaniiru jedhameeti jira. Godina Wallagga Bahaa aanaa Saasiggaa keessatti walwaraansi loltoota mootummaa Itoophiyaa fi waraana bilisummaa Oromoo gidduutti guyyoota sadiif adeemsifamee jira. Haaluma kanaan loltoonni mootummaa Itoophiyaa jiiluu waraana bilisummaa Oromoo irraa argatan harmee kanatti bahuudhaan haadha ilmaan shanii hoggaa ajjeesan daa'imman ishee abbaaf haadha malee hambisaniiti jiru. Godinaalee Harargee keessatti qaamoleen mootummaa qamadii qofa qottu jechuudhaan uummata dararaa jiraachuu odeeffannee jirra. Mootummaan Itoophiyaa biyya agabuu bulchee qamadii biyya alaatti erguuf tattaaffataa jiru kun godinaalee Harargee keessatti oomishaalee hawaasi qotate buqqisuudhaan qamadii qofa qottu jechuudhaan hawaasa doorsisaatii jira. Harargee keessatti biqiltuuwwan garaagaraa jimaa fi sonkoora dabalatee buqqisuudhaan qamadii qofa qottu qamadii qofatu isinii ayyamama jechuudhaan hawaasa danqaa jiraachuu maddi keenya nuuf eeree jira. Mootummaan Itoophiyaa sirna nyaataa biyya keessaa deeggaruudhaaf ruusa chaayinaa irraa galchaa yeroo jirutti qamadii immoo biyya alaatti erga jechuudhaan hawaasa agabuu bulaa kana doorsisaati jira. Uummanni Oromoo godinaalee Harargee keessa jiran dhiibbaa mootummaan Itoophiyaa karaa dinagdeetiin irratti taasisaa jiruun hedduu hidhamee jira. Gama biraatiin daldala jimaa irratti danqaraa gochuudhaan uummanni godinichaa jimaa gurguratee galii akka hin arganneef mootummaan dhorkaa tureera. Yeroo ammaa kana immoo qonnaan bulaa doorsisuudhaan qamadii qofa qottu malee midhaan nyaataa biraa qotuun yookaan biqiltuuwwan biraa dhaabuun isiniif hin eeyyamamu jechuudhaan hawaasa doorsisaa jiraachuu odeeffannee jirra. Ayyaanni kabajamtoota daawwattoota Gullallee Miidiyaa Neetwoork odeessi keenya kan guyyaa irraatiif qabanne kan hangasii ture qopheessee kan dhiyeesse ana Buunnaa Waabeekoote. Isinis qophiileen keenya yeroo hundumaa akka isin bira ga'aniif toora YouTube Gullallee Miidiyaa Neetwoork subscribe share gochuu itti fufaa isiniin jenna. Waan na daawwattaniif galatooma.